Agartuu Ummataa Dimbarachu fete hawite yokate kan sidura bare yafata demte esse argama qaron wa barate yetteti barbada laga hunda sente wanuti mbene kanadana fubasu yoshaki kabanesi challeise bayatu wallala karumse kare kan beisisu rabbi gargar fate kan tae barsisu gorsa min miawa kan gannama seenu kan of dagatillen akke fiyadenu da'awa babbareeda nuhu rabsan hundinu sila jahilunni kaata kanibannu sa'eenyu majaa jettanii yaadina hayyoota ulfaato kabajaman baana ulamaa'i teenya ibsaawwan dukkanaa isaantu wallaala dhaamsee godheftiina isaantu wallaala dhaamsee godheftiina dungoon beekumsaa balaqqeessa ifaa agartuun ummataa kan arganiin lafaa ulamaa dhaabeeka burqaan ilmii cufaa ulamaa dhaabeeka maddi ilmii cufaa baadiyyaafun magaalas ta'ee bakka hundaa hundee gaddhaabanii majlisa gurguddaa osoo hin hifatin kan hin qabne mindaa tajaajilaa jiran ulamaa nuuf adda mindaan addunyaadhaa beekinumaduma hangamuu baay'atus sin fayyadumaa kan guyyaa goruuti abdiin ulamaa isaan haa badhaasu milkii biyya lamaa isaan haa badhaasu milkii biyya lamaa aalimoonni keenya nama mararanii umrii isaanii guutuu rabbiif qabanii baratanii barsiisu yoollummaa kaasanii wallaahi firdowsi galanni isaanii islaamummaa bal'isanii jiraachisuuf jecha diinal islaama addunyaaf aakhiras qorichaa waa meeqatti ta'aa dabarsan obsachaa galanni ulamaa bar hin dhumdacha roorrifamaaf dhiibbaan irroon irraan ga'u kuffaarris wixxifatee ni dhufu yoo bobba'u rabbiin wajjin jira yoomiyyuu nu danda'u kan ulamaa tuqe badee daaraa ta'u kan ulamaa tuqe badee daaraa ta'u umrii nuuf dheeradhaa yaa beektota keenya kan bakkayyuu jirtan fagoo fi dhiheenya hamtuun isin hin argin isin jiteenya rabbiin isinaatiisu aalimman addunyaa rabbiin isinaatiisu ulamaa addunyaa barreessee dhiheessaan annan Hamza Aman.